guyyaan har'aa maarchii 5 bara 2026 lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Awustiraaliyaa doolaara, Yuuroo, Chaayinaa, Heewaan, Kaanaadaa doolaara, Indii Rupii, Paawundi Sterlingii, Ameerikaa doolaara, Kuweet diinaara, Saawudii riyaal, Dubaay diraam, Bahareen diinaar, Oomaan riyaal, Israa'el sheqel, Kaatar riyaal, Joordaan diinaar kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaan Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa torbee kana keessa baay'ee gadi bu'ee jira. Yeroo ol ka'es yeroo gadi bu'es baruun keessan isin fayyadan isiniin jedha obbolaa kiyya. Egaa yeroo hundumaa odeeffannoo sharafa maallaqaa isiniif dhiyeessaa hin jiru. Saatii isaa eegee guyyaa guyyaadhaan jechuudha. Isin iyyuu beektu jiini kun ji'a ramadaanaati. Obboloonni biyya arabaa jirtan hin beektu isa kana. Gara fuulduraatti yeroo ramadaanni xumurameetti jechuudha. Yerootti qabadheetan isiniif dhiyaadha. Asumaan akkanaa hubattaniin isiniin jedha jaallatamoo kiyya. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 133 tuqaa saantiba 21 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 57 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 106 tuqaa saantiba 37 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 219 tuqaa saantiba 81 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 83 sharafaa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 45 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 28 sharafaa oolee jira. Itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa Heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 43 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa Heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 27 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa Heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 73 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 138 tuqaa saantiba 55 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 37 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 10 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indii Rupiin tokko 2 tuqaa saantiba 08 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indii Rupii tokko 2 tuqaa saantiba 00 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indii Rupii tokko tuqaa saantiba 68 sharafaa oolee jira. Anu Paawundi Sterlingidha. Paawundi Sterling tokko 252 tuqaa saantiba 36 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Paawundi Sterling tokko 209 tuqaa saantiba 10 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Paawundi Sterling tokko 207 tuqaa saantiba 47 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterling tokko 203 tuqaa saantiba 56 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko
dhibba tokkoo fi 89 tuqaa saantiba 15 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko dhibba tokkoo 56 tuqaa saantiba 26 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko dhibba tokkoo fi 53 tuqaa saantiba 21 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko dhibba tokkoo 52 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko dhibba 615 tuqaa saantiba 67 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko dhibba 492 tuqaa saantiba 15 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 30 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 07 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 84 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 79 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayiidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 48 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 44 tuqaa saantiba 01 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 75 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 65 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 501 tuqaa saantiba 13 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 491 tuqaa saantiba 68 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 61 tuqaa saantiba 46 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 267 tuqaa saantiba 72 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Nuun sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhee kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggachuun dagatinaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessan firoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.